بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ربي كنا قالتهم فنا ربي إسلام ما تنتن قجل، ربي إسلام ما تننوكن، ربي قرآن نرتبوس، ربي نبي عليه الصلاة والسلام محمد نت إرق، ربي إسلام ما وامرا قبض قرتي إسي تنانو قرنيس. ربي كنا قالني هاقو. برنامجني كن هو الله كجد واني مرتو اسماني اسراي رب متوكو الراي كجدو اتفوفو تجرى سن امو مانيني آيات القرآن كربين قرآن كيستي وامر إفنو قلت. سبحان الله، عجيب والله. قرآن كان كيس والنجر أكما سندر اتأكيكم أصو ربي أفر نوهمو باتي قرآن كان كيستي أكم تربيك النبين أكان نوهمي أكان أكيس بينت أكان أكيس كبنيت أكان أك إبادة إسا أكان إبادة إسا قف أكان لن يسم كغلطهم فمو حقان رقان كيوم راو أسو غلطهم فني حق إسا قوتون دندين. مالجأ ربين كن قل من يرزقكم من السماء والأرض أما يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. اي والله صدق الله. فذلكم ربكم الحق فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. ربي النبي زكينا عليه الصلاة والسلام أرما ويتسن اتي ارقماني في كأتش بودا رفل المنامة جرين ويتوفي جرا وتوفيتين ويتإسان دبرا قرآن نوان إسان انجر أك إسان اتجرا أك إسان اتجيسا كان إفا كانوا قلت قل لهؤلاء الذين أشركوا مع الله ما لم ينزل به سلطانا ور ربي تشرك جرسا انجد وشركي ويتقرن كسن الرت واتك دليل ويتون كمن إسان الرت حجان دابتشوف كرام بانين أكن جر هيطي فأك قلتوف هما إسان ربي ملي كان برآ كان الدلقون دل دو جراني إسان جرانين وان برآ كإسان جلان جرى برآت أسو أدون قمن إبادة كبرآت في قرآن سن ربين حجة إسان رترابه. قل لهؤلاء الذين أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا محتجا عليهم بما أقروا به من توحيد الربوبية على ما أنكروا من توحيد الألوهية. من يرزقكم من السماء والأرض رزقي أنتو روب سنيبوسون دتشير راوان مرسيني مقرسون أنو روب سنين أين تهدو؟ Akkuma asin durallee itti akeekame, subhaanallahi, Rabbiin ayata takkatti akka biraatiin mudhisa, ayata takkatti akka biraatiin mudhisa. Kuni marti maal? Inni akka ilmi namaa kanaanillee karaa maraanuu Rabbiin garte ifa galcheef yoo jedhe, wanni marti ifa yoo galteef, Rabbii tokkocha qofa ibaadaa isaaf hallanyeessa. Namni dogoggora irra yoo ka jiraatu taate, dogoggora sanirraa akka deebu. Subhaan Allah, Rabbiin aqlii tana nuu kenne, gurra dhageennuun nuu kenne, ija agarruun nuu kenne. Kana maraan akka isa beynu, isa male ka biraa haqa akkan godhanne ifa nuu galchuuf. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار. Eentu gurra kana? Eentu nu uume ka wayin dhageennu? Subhaan Allah, ilmi namaa Rabbiin waan maraan isa tolche, waan inni itti hajamu mara qopheesseefi, dachii tanarratti jiruu bareedduu akka jiraatu, haqa Rabbi illee geesse, haqa waliillee geessanii, ilmi namaa jiruu bareedduu akka jiraatan akkasitti isa uume. أمن يملك السمع والأبصار، ka uumee fi eega uume illee gurra kanaaf ija tana eenyu ka harkaa qabu? Eenyutu nuun badhaase? Eenyutu ammootu hamtuu irraa isii tiise? Maaliif Rabbiin keessattuu gurraa fi ija wanni dubbateef? Subhaan Allah, ilmi namaa jiruun isaa jiruu bareedduu, waan maraa Rabbi isaa uume walin jiraachuu wajjiinu, keessattu waan wayin dhagayaniifi waan wayin argan yoon qabaatin maal gochuu dandaya? Kanaaf Rabbiin waan gurraa fi ija gartee keessattuu waan nuun badhaase irraa wanni dubbatuuf waan hedduu isiin qabduuf. Ilmi namaa irra duniyaa tanarratti waan dhaga'utu irra caala waan argurra, waa hedduu dhageen. Dhugaadha, deeme har'a teknoloojiidhaan waan duraan oduu qofaan beeku amma ijaa ufiitiin illee argutti jira. Laakiin haa ta'u male, wanni gurraan dhagahamu, wanni dhagaanii gartee beekumsaan itti gayan waan biraati, waan ijaan argan irra caala. Lachuu walitti ammootuyyuu waa hagam argamsiisa. أمن يملك السمع، ka uumellee, ka eegasi ammootuyyuu sii tiisu. Gurri osoon duune akkuma sanitti akka haga ati jirtu dhageettu siif godhe eenyunni? Eenyu ija tana ka agartuun, ka qaraatuun? Yani yoon beyna jiruu gurra qabaachuun, gurraan waa dhagayuun, ija qabaachuun, ijaan waa arguun bu'aa isiin qabdu yoon beekama? Osoo gurratti rakkoon argame. Osoo ijatti rakkoon argame kasanirraa namni tokko osoo ilma ka gurraa waan dhageen ka ijaan hin agarre osoo ka kennamu taate hin gammada. Osoo dhabe irra fedha. Maan isaa siise maal ba'aa isatti ta'e male hin gammadaani. Wallahi hin gammaduun. Idan ni'maan Rabbi nuu kennerra gurra nuu kennee gurra dhageennuun, ija nuu kennee ija agarruun. Subhaan Allah, gurri keetiifi ijji teetiifi gurra waan biraatiifi ija waan biraatiin tokko abadan. Gurri waan biraa ka guddinni isaa haga wayii ga'u, akka gurra harreefa fakkeennaaf, homa isaan malu, haguma isaan malu, haga inni taajamuun male akka ilma namaa kanatti bu'aa ilmi namaa buufatu buufachuu hin danda'u. Ijallee akkuma san waan isa dura jiru male waan biraa arguu hin danda'u. Fageesseen argu, argus ammootu bu'aan irraa buufatu hagam xiinxallitee. Yaa ilma namaa, ni'imaa Rabbi gartee arguunii fi dhagahuunii sii kenne kana ka Rabbiin si yaadachiisu osoo asin durallee xiinxallaa qabaachuu baate akka xiinxallitu si godhu. Amman yamliku sam'a wal absaar. Ee wallah, amman yamliku sam'a wal absaar ويخرج ومن يخرج الحي من الميت. Jiraataa du'aa irraa gartee ka argamsiisu. Subhaan Allah, akkamitti du'aa irraa jiraataan argama? Rabbiin nama isatti hin amanne, nama isan beyne, akka nama du'eetti isa laala. ومن يخرج الحي من الميت، isa kaafiraa irraa, isa Rabbitti hin amanne irraa nama Rabbitti amanu isa irraa baasa. Nama Rabbitti amanu isa irraa baasa. Nama meeqa kami ka abbaan Rabbi ofi hin beyin, ka waan uumameef hin beyin, ka maaltu isa eegachaa hin beyin, Rabbi hidaaya isaaf kenne, islaamummat seene, Rabbi ofii beeke, waan uumameef illee beeke, maaltu isa booda jechaa jirallee beeke, haqa beekeetin hin jedhe. Idan du'aa sanirra jiraa kana gartee ka uume eennu? Subhaan Allah, killee irraa allaattota meeqa kam uume Rabbin? Billah aleykum, osoo dandeettii Rabbii tahuu baatte killee irraa allaattonni isin beeytan sun silaa hin uumama. Killeen duutuumi maaltu harka isii jira? Maal beeyti? Maal argit? Isii sanirraa gartee Rabbiin allaattota gartee uumuun kunilleen ajaa'iba dandeettii Rabbii irratti. Rabbi waan fedhe akka fedhetti gartee uuma jecha wanni mul'isu irraa tokko jecha. ومن يخرج الحي من الميت إن كإخراج أنواع الأشجار والنبات من الحبوب والنوى. إيه والله، mukkiin meeqa waan lafaa margu mara. Ka firii qabu, ka asheeta maalirraa baase? Subhaan Allah, kuni marti akkuma asin durallee itti akeekame, waan facaasan biyyatti darbanii biyyee san keessaa ka baase, ka biqilche, ka akka isin beeytan sanitti akka daraaru godhe eennu? ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. سبحان الله، جرا الرامو دعاء كأوم. Abbaan mu'mina, abbaan nama Rabbiin beeku, abbaan nama Rabbiin sodaatu isarraa mujrima tokko gartee wayta uumu, inni mujrima haa ta'uufi miti, uume Rabbiin sanirraa jam'aa kenna. Nabiyallah Nuux alayhi salaam isarraa ilma akkamtu uumame? Ilma silaa waan abbaan ergamaniin san, waan abbaan Rabbi ilma isaanii ergeen sanitti namni silaa dura amanu isa ta'uu qabaa ture. Hin taane. Eegasi warra halaakame waliin halaakame. Kanas eentu godha? Maraa ka uumu Rabbuma. ومن يدبر الأمر، الله أكبر، ومن يدبر الأمر. Uumee qofan dhiifne, eega uumellee ka asii achi gaggaragalchu. Halkanii guyyaa ka jijjiiru eennu? Aduuf ji'a ka baasu eennu? Isaan waliin ka biraa jira ka isaan waliin kana godhutu jira? ما اتخذ الله من ولد، ربين كان أكجر اتخذ الله من ولد وما كان معهم من إله. ربي أكن من قرين جرو ilma qaba ka jedhu ilman qabu Rabbiin. Maaliif ilmatti hagama? Sina wanni marti harka isaa jirti, waan fedhe dalaga. Namatti wayitti hajama, wayittuun hajamu. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إسان وجن أما اللي ربي biraan jiru uumuu keessatti, ibaadaa haqa godhachuu, uumuu keessatti, keessattu وما كان معه من إله. Osoo isaan waliin ka biraa ka jiraatu taate، إذن لذهب كل إله بما خلق. Silaa namu waan uumen adda bahe, osoo ka halkanillee adda ta'e, osoo ka guyyaallee adda ta'e, osoo ka ji'aallee adda ta'e, osoo ka aduullee adda tahe, maaltu argama? Namuu anumatu deemsisa, akka fedhatti deemsisa. Wal hinaafatu dhufa, wal lolutu dhufa, wal anuma qofatu bulchaa, akkamitti ka biraanaa waliin bulcha jedhanit walitti bu'uun argama. Woyta san amriin akka amma deemu kanatti hin deemu. Aduun waytuma ofi, jiini waytuma ofi, halkan waytuma ofi, guyyaan waytuma ofi. Kana amma aayaata biraatitti Rabbiin kana ka dubbate ifa galchina. Asitti wanni itti akeekuu fedhe maal inni? ومن يدبر الأمر، يعني halkanii guyyaa kan akkanatti jijjiire uumee qofaa miti, ka waan uume kanallee tiisu Rabbii tokkocha malee jira. Subhaan Allah. Yoo kana jedhanii gaafatan, warri aqlii qabu shirkii irrallee jiraatu maal jechutu isa qabata? Fasayaquuluun Allah ka kana mara dalagu Rabbuma tokkochaa, isaan waliin ka kana dalagu hin jiru jecha ti yani tana jedhan jecha, لأنهم يعترفون بجميع ذلك وأن الله لا شريك له في شيء من المذكورات. وأن أما دبة من كان كيستي ربي إساور شريك ننجرو، أدم أوفي كان مرة درجة، أدم أوفي كان مرة أومي، أدم أوفي كان مرة أرقم سيسي. إذن أكن كتوتاتي إبادان لين إساه ملك برأت فنتات. فقل لهم أفلا تتقون. إيجا أكن كتوتاتي، إيجا كان كبيتا تاتي، مالف إبادة ربي في قفن هلا نيسين فتخلصون له العبادة وحده لا شريك له وتخلعون ما تعبدون من دونه من الأنداد والأوثان. إيجا كان كبيتا تاتي سلاوان برباتي سما إني إبادان إساف كفر لن ياو قبت. فذلكم الله، فذلكم الذي وصف نفسه أنا كانت أم أنا أكان أقول أكان جليك أفر هم يكوني الله. ذلكم الله ربكم، رب كيسان إسا المألوه المعبود المحمود كجبرمو كجرت فمو رب متوكوتش المربي جميع الخلق بالنعم. فذلكم الله ربكم الحق، ربي نقانا رب ما كان إسني قول إيه. فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ حق أبو مال توفيره جلنا مالي جلنا بربادني. فإنه تعالى المنفرد بالخلق والتدبير لجميع الأشياء. إذن نعمة كان كل تيستها لن يجتشا وكبين تاتي إبادة ليس لن يسوق قمنا. فأنا تصرفون إذا كان بيتا أمو مالتو كان الرقرة برات سنقرقلت. فأنا تصرفون. ربي إبادان إساف مليه انتان إيغا نعمة كان مرة كانوا قرطات إيغا كانوا قنانيسوتات إيغا وان مرتي هركي ساجرات إيغا وان فرق درقون كأن جوتات مالف غربيرات غرغر مالف كبيرات كبيرا كجيل مالف كبيرا كدن مالف كبيرا يعني أكم أسين دور التأكي كمي بكير ربين اتهادم نؤمره حجي قفا مودة جنة بكفين بكمرة ديمون حق الرافقات شورا كدبرسن كدوئسن كوفيفو واقرو دبسن إسرا إسا صداتشو ديفني إسا كجينو ديفني إسا إنو نتي هجما إسا كراتشوفو إسا كراتشوتي هجما كناف بيكون قرتي نرتي واجبته ربي كان أكرت فنو قلت يتشا. سبحان الله. فليس له من الملك مثقال ذرة ولا شركة له بوجه من الوجوه. كرمتين ورب وجه قود ويكن كيسة تنقب. فتبا لمن أشرك به. وويحا لمن كفر بالله عز وجل. Hagam Rabbi haqarraa fagaate. Namni Rabbiin dhiisee Rabbitti gartee waa dabalee gartee waan silaa Rabbiif malu gartee ka godhu taate, hagam fagaate. Ee, badii isaa yoo of hin dhaqqabin, badii isaa, halaaka isaa. Haqarraa fagaachuun maal isa godha? Jahannamin isa seensa. Nama haqa Rabbii beeke, haqa Rabbiitiin dhaabate, waan silaa irraa seeramirraa seerame, duniyaa fi akiratti illee milkaa'u gammadu Rabbi nu haa godhu, insha Allah. Of duratti illee waan hafin deemsifna. Hagasiif nagaa keessa nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. يا.